Biqilli aduu yoo dhabe hin guddatu ni daba. Jallinaan guddannaan sindiriiruu ni jaba. Xiqqeenyaan diriiraan guddate taa'utu baajaba. Qaceelloon ganama dafaa dhaqqaba. Abdii booruu. Abdii booruu si haddii waaru dhaloota qarroo. Daa'imni xichu namuu foon biyyaa fagoo bara haa irra wal garroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarroo. Maali maali Akkamitti namni hoolota waan yaade? guddaa namaa yaadu namni maaloon. Maaloo xiqqee. Maali immoo maali maali waliin qabanyuu. Maalitu itti jedha. Waan baay'ee qulqullina fakkaattu dhiiga. Wixataa fi sanbata jidduu guyyaan wayii jira. Maqaa isaa kan yaadadhu malee maayidhaayyuu naa galuu dide ko. Namni Siifis galuu deeme? Ani kompiitara. Akkasuma kan qilleensu ta'a. Wayyo hoodhame. Akkasumatti malee dhakaa immoo dareen keenya. Hoon dulloome bichaa baadiyyaatti gara. Gidduu kana. Killa lixee hogguu jaan nama akkamiiti? Killa lixee. Waa'ee isaallee hin dubbadhu. Kan gaalaallee hin beeku hin dubbadhu callisee. Mee akkamitti sammuun caalti? Magaalota keessaa moo? Magaalaa keessaa moo? Ee. Waa'ee isaallee waanuma hin beekne abjuun abjoodhu. Barbaadu. Afur shan naa kenna ja'a naa kenna maal waan akkasii ani itti xaaree humna akkasiitti baase maal maal jechuudha maal waan qabu. Akkam jirtu daawwattoota OBN Gaammee ijoollee qaqqacalee mul'atee garee nagayaa fayyaadhaa sa'aatii kanatti kan isin hawwiin eeydan qophii abdii boruu. Carraa biyya alaatti deemuudhaa argattee waa sadi qofa fudhuu balali'ii siin jaani waa sadi maaliif maal fudhatta? Kadhanii. Carraa sadi si kanna laalla na laale takka lama sadi qofa qabda. Balali'uuf deemtaa waa sadi qofa fudhachuu malee sanii ol hin danda'amu siin jaan sadeen maal faa fudhatta? Xiqqeetti. Lammaffaan immoo lammaffaan. Takka maali? Tokkoffaan xiqqeetti lammaffaan immoo maatii koo. Sadaffaan immoo hojii koo hojjetachuu. Tokkoffaa tikeetii fudhattee lammaffaa maatii kee fudhannaanuu hin ga'a. Garuu natti hin dabalattu waa sadaffaa na dhiiftee kuttee. Inni goos. Eh? Kan birrii jedhee jedhu malee maal godhu immoo kanuma carraa nama namaa kenna malee. Maal humnaan immoo afur shan naa kenna ja'a naa kenna maal waan akkasii ani itti xaaree humna akkasiitti baase maal maal jechuudha maal waan qabu. Hin danda'amu sadii sii kanneen kanaafuu sadii yommuu siin jedhan qofa fudhattee deemta. Walii galle. Kutaa mana keessanii keessatti halluu wayii tokko dibi yoon siin jee halluu akkamitti dibda? Kutaa keenya keessatti. Manuma keessan keessa babbareechii halluu wayii dibi yoon siin jee halluu kam jaalattamee kam dibda? Ani kanan dibu asitti gurraacha, asitti diimaa, gidduu kanatti odaa, asitti mootii. Akkasuma kan qilleensi isaa. Wayyo hoodhame. Akkasumatti bareeda kan immoo dareen keenya. Qilleensi isaa akkasuma. Tole baadiyyaadha moo magaalaa jiraachuu jaalattaa? Ani umurii kanaan magaalaa naa wayya. Isa dhufuuttis hoon dulloome bichaa baadiyyaatti gara hin danda'u kaa. Mimoorii tana wajjumaan dulloomta moo akkamii baasuu teessu? Faana maanan baasu faanan dullooma malee. Faana dulloomtus yoo yaame? Een. Yoo dulloomte Mimoorii baadiyyaa. kana jechuun Eh. kilootaa gochuudha. Adaraa rabbii hogguu baadiyyaa deemtu wajjuma gallaan hangatin. Tole. Tole yaaman. Haya. Pilaanetoota ni beektaa? Pilaanetoota. Hin dhageenyeemi? Kaartaa bilaanii moo pilaaneettuu? Maal jettisa? Kaartaa bilaanii moo pilaaneettuu? Pilaanetoota jechuu dhageesse? Beeku beeku beeku. Urjii fi ji'a ni beektaa? Ji'aa fi aduu ni beektaa? Ayyee. Ji'aaf aduu. Urjiidhaaf aduu malee hin beeku. Ji'an beektu? Ji'allee hin beeku. Ji'an beeku. Tole urjiidhaa fi aduu keessaa tokkorra jiraadhu. Filannoo tee barbaanna. Tokko filadhu yoo siin jaan kam filatta? Alolliidha. Moona ishee aduula taa'e guggubadheen ciccitu. Ati kunaa wayya. Haraf. Gara urjii. Hara urjii sichisiitu si wayyaame. Eeyyee. Urjiin sun akkamii bareedduudha. Otoo bareedduu ta'ee otoo bareedduu ta'uu baattee ilma afaan achi jedhanii. Hawaati guji wanni ati guyyaan ati akka malee gammadde guyyaa kami mee natti himi. Kana naanii gammadu. Tokkichi gaafa guyyaa gabaa. Lammaffaan immoo gaafa ayyaanaa. Guyyaa gabaa gaafa ayyaanaa ni gammadde. Guyyaa gabayaatiin jaaladhaa jette. Guyyaa gabayaatii fi guyyaa kam jettee? Guyyaa ayyaanaa. Maaliif guyyaa lameen kana jaalatta? Guyyaa gabaa waa hunda bitatu. Ayyaana ta'u immoo uffata hidhanii taphatu. Kanaafan. Bara kana sitti dhufe moo na duraa waliin ganna itti sanyii? Barri bal'oo namatti dhufe tokko. Balli namaaf haa dhufu malee balli namatti hin dhufin. Barri namaaf haa dhufu malee barri namatti hin dhufinii. Isinii galtee dubbiin tun maal jechuudha mee akkana jechuun isaa? Barri jechuun Barri namaaf haa dhufu malee barri namatti hin dhufinii. Lammaffaa maal jedha isinitti himu? Innis ammoo hiyyummaan namatti hin dhufinii. Rakkoo namatti hin dhufin. Dhibeen namatti hin dhufin, fayyinni namatti haa dhufu. Malee balli yoo walitti dhufe maaloo godha? Balli namatti dhufuu hin ta'u. Eessatti kabbartee mee birra takka takka asumaan si taa'u si dinqisiifachaa jira. Ayyaana moo? Lakki. Waa'uma kee kanaan naa galuu dide sanyii. Maal? Naa galuu dide ko. Nabi. Siifis galuu didee mee? Waa'ee kee sii galuu dide moo ati waan hin anjuu sii galuu dide? Waan sin jettan. Barri namatti hin dhufiin. Hin dhufinii jette. Namaaf haa dhufu malee. Namaaf haa dhufu malee. Eessa bartee waanuma akkanaatu? Ani beeku reediyoodha. Ani reediyoodha koo kompiitara. Ati kompiitaraa? Tuttuqaa naa galchuu didan malee ani kompiitara. Amma tuttuqneetuma sii galchuu qofaami. Sanumaa hafe malee kompiitara. Tole, nama akka keetii kompiitara kana silaa baay'ifannee kami biyya tanaaf bu'aan qabu? Maa dhaba malee hin qaba. Hin qaba. Ati tokkichi kunuu hoolotaa kana guyya tokkicha maqaa isaanii dhoyteen beekamtii kanniteef himi achi. Garuu dogongola qaba. Maqaa akkasii itti bahuun hin qabu. Maal jechuu ni qabu? Hoo dhabe immoo hoollee immoo hoolaa jechuu qabani. Sangaa guddaa jechuu qabu malee hin ta'u. Akkasuma maallee akkasuma. Maali maali Akkamitti namni hoolota waan yaade? guddaa namaa yaadu namni maaloo. Maaloo xiqqee. Maali immoo maali maali waliin kabajnu. Waliin kabajnu. Maalitu ta'edha. Waan baay'ee qolfata fakkaattu dhiisa. Maaloo baay'ee qolfata fakkaataa mi? Mee ala maaloo gadi qabaa. Allah dhiisee maqaa suutuma gadi qabee bar. Ansumaan na kofalchiisaa jira. Ayi sanyii. Guyyaan guyyaa wixataa dura jiru guyyaa maaliiti? Sanbata natti fakkaata galuun beeku. Sanbata natti fakkaata galuun beeku. Guyyaan sanbatatti aanee jiru maali? Sanbatatti kan aanee jiru. Sanbatatti kan aanee jiru. Isuma amma naan jettan gaa. Inni siin jedhe wixata. Wixataa fi sanbata jidduu guyyaan wayii jira. Guyyaa wayii. Isallee hin beeku, Waaqayyo natti haa himu. Guyyaa dilbataa. Haaya, osoo tini xayyaara qabaatte eenyu faa fuutee baliliitan? An xiyyaara guddaa otoo hin godhadhin nama gara 900 fudhachuu hin barbaadu. Maafi isaanis maali kan 90, 80, 60 baatu homaa waan hin qabu. Maal godha? Isuma wayyaa nu wayyaa mee? Isuma wayyaa nu wayya. Dhiyoo tana mootara miila lamaa hojjette jechuun dhagee. Mootara miila lamaa. Hojjechuullee waan baay'ee hojjechuun hojjetama garuu dinaaboo lama barbaachisa asitti illee lama. Oomoo makiinaa ta'e bajaajiin sadi. Oo makiinaa ta'e afur. Oo isa guddaa yoo ta'e afuruma. Guddaa yoo ta'e. Sheentoos haa ta'u qixqixis haa ta'u afuruma. Mee magaalaa Finfinnee keessaa kutaa magaalaadhaa kan maqaa isaanii beektan natti himaa. Kutaa magaalaa Finfinneedhaa ka beektu natti himi mee. Kan itti dhiyaatee jiru. Ka deemtee beektus ka maqaa isaanii beektus. Kanan deemee beeku Piyaassaa, Markaatoo, Jamoo, Boolee isaan kana. Gaafa Boolee dhayxu maal faa argite? Waanin arge kanuu hin yaadattu. Hin yaadattuu? Maalaan biyyicha marammaruuf fan deeme. An hojii fan deeme malee biyyicha marammaruu hin deemne. Maal hojjette bara sanitti ati silaa bara gaafa waggaa afurii deemte jedhani? Afurileen guutuu ani yeroo waggaa 8 ta'u ani. Afur maali? Otoon afur ta'ee yaadadha. Hanga yaadadha garuu hin marammaru kaa danda'e. Amma amma tokko marammaruu kan danda'a. Waa si gaafadha. Namoonni garii garii nama gaafa madaalan bareedina jaalatu. Namoonni garii garii dhiisii bareedinni kun waan godhu waan ja'anitu jira. An fa fakkeenyaaf aayyoon bareedinaa caala jee ati maaltu caala jetta? Fakkeenyaaf Sammuu. sammuu caalaa mee? Bareedinni kilaan ta'u ko mana hin ta'u sammuudha. Maal inni bareedu baay'ee guute. Kanaafuu an amma sammuu tee tana ajjeesi jaaladhe. Sirrii miti? Sirruma kaa. Inni sirriidha. Namni gariin garuu sammuu tana dhiisee bareedina jaalata. Ati akkamiin laalta? Lakki. Amma waan diimaa ta'e gurraacha ta'uu ni danda'a. Eessatti danda'a? Eessatti danda'a? Guyyaa tokko jira bara. Guyyaa dulloomanis jira. Guyyaa kaanis bikkitti ka gurraattame itti diimatu eessa? Jira jaaba. Kan namni nama barbaadu. Kana malkii maal godhaa malkii maal godhaa. Tole baadiyyaa deemtee ni beektaa? Eessa deemte? Ani kanan deemee beeku tokkee qottaa'ee hin cehin beektan naannoo sana. Namoonni illee warrootuma karaa Amboo ta'e kanatti isaantu beeka malee. Sanii illee sanii. Tole mee naannoo sanitti beeyladoota manaa kan ati agarte natti himi. Ani kanan arge maqaa isaa hin yaadadhu malee maayidhaayyuu gurraacha adii. Gurraacha adii dibicha fa'aa argitee beektaa? Bineensa moo? Sangaa. Sangaa isaan hin argamu. Sangaa, Isaan maali? sangaa loonii. Sangaa loonii. Jabbilee loonii fa'aa, sa'aa fa'aa, Ee, mana. harree fa'aa, farda fa'aa. Maa waa'ee harreellee nutti hin kaasiin akka. Eh. Harree bulaallee maal goona? Eh. Achillee hin gahooni. Eh. Argaa min arga galuutti siqu. Argaa ni argita. Mee sagalee isii na dhageessisi arguu kee akkasittan beeka. Maal ani harree nama godhe. Isheen kana namaayyuu hin galu. Namaaf hin galu. Warrootuma tokkotu silkii buufateetu nuti hin jeennaani isa sana bananitti jedhe sana. Tole amma immoo jecha babbareedaa tokkoon si gaafadha bineensota gaaraa keessaa kan beeyladoota manaa anaa sitti himame ka gaaraa ati natti himi bineensota gaaraa. Kanoota alaa keessaa. Ka gaaraa. Kanoota ala jiran kan ala bulan jaldeessa. Hayyee. Qamalee. Hayyee. Bineensa. Isaan immoo kaan immoo achumatti hafani. Gaa kan gaalaalee hin beeku hin dubbadhu callisee. Tole. Kennaan hundarra gaariin daa'imni tokko guyyaa dhaloota isaa hogguu kabajatu kennaniif kennaa maaliiti? Kennaani kan kennuuf qabani. Kan tokko tokko keekii karameellaa kennaaf. Tokko tokko. Tokko tokko immoo ababaa kennaaf ani hin beeku. Ati hin beektu lameen kana. Lameen kana ni beekta. Lameen kana beekuun keetuu waa tokko. Amma immoo Oromooni afoola qabaame san keessaa reefu hibboo wal gaafanneeme. Amma immoo jechamoota wal gaafachuu deemnaame. Ee killa lixee hogguu jaan nama akkamiiti? Killa lixee. Manaaf hin galu. Haaya. Ergaan galee. Ergaan galee. Ergaan galee. Waan ta'e itti mamee galee. Waan ta'e itti himamee galee. Gosh dhaamsa fidee galee jechuudha. Ee tole ammallee xilla lixe jechuun soora isa ta'e jechuudha qabadhu. Tole mee namoonni tokko tokko asumaa gangalatanii faayidaa afaanii hin beekanii afaan jibbanii waa'ee tanarratti mee ibsa nuu kenneeti. Afaan baruun faayidaa akkamii qaba? Mee itti gaddiisi gaa. Oromiffaa ta'aniif Oromoon ta'an. Amaariffaa ta'aniif Amaaraan ta'an. Ingiliffaa ta'aniif Faranjiin ta'an. Kanaafuu afaanicha haasa'uun faayidaa akkamii qaba? Faayidaa ni qaba. Afaan hunda baruun nurra jiraata. Ati amma silaa meeqa ni beekta? Anillee lama qofaa malee hin beeku. Tokkichi iyyuu badaa miti. Tole, namni garii garii afaan kana hedduu tuffatanii saniinuu of tuttuulu. Afaan jibbuu maal godhaa? Afaan inni tokkoffaan maa jibbuutti nyaanna. Isa immoo sagalee yoo ta'e ittiin hojii hojjenna. Tole, mi'a irra sanyiin turtii hanga ammaa nu wajjin taasise kanatti gammachuu qaba moo hin gadda moo miira isaa dhageeffachuu feena? Walloonni na jaalatan hin gammadu. Kana jibbuyyuu hin jiru yoo seexana ta'e malee hin jedhani garuu hin beeku. Atiyyoo atumti ofitti gammaddee? Een qaba afaan nama. Mee yoo ofitti gammaddee gammachuu ta'e takka nutti agarsiisi kofli. Ani kolfan kolfu galuu dafee kolfin ani maatiin koyyuu naannoo. Mee jedhi mee. Gidduu kana. Inti tana akkana bartee bisanu. Tunuu dhiyeenya kana sii dhufte. Duriin kolfu garuu. Dhiyeenyuma kana. Yeroo jalqabu jedhee jalqabnaan addaan guutuu gubbaa guyyaa tokko jala tokkotu TV ilaaluu deemneetu akkasatti waan hin dubbanne atiin kolfa maal ta'etu mucaan atiin kolfa maal jedhaa mucaan hin dhukkuba atiin kolfaan dadhabu garuu. Ajaa'iba nutti agarsiise gaarra sanyiin isaa wajjin taphachaati jirra. Isinis itti bashannantan jeetiin abdadha. Mii amma immoo carraa tokko kadhumaa ergaa maalii qabda jeetiin gaafadha. Ergaa maalii qabda mee? Ergaan qabu kanan barattootatti. Mee maal jettaan barattootaan? Waan hin jedhuuni tokkoffaan afaan hin jibbina. Afaan hin jibbina. Afaan hundayyuu jaaladha. Lammaffaan immoo maatii keessaniif ajajama. Maatii keessaniif ajajama. Tole. Sadaffaan immoo gidiraa dhiisa. Kanuma qofa. Sadaffaan immoo gidiraa dhiisa. Kana dhaamtaaf? Galatoom. Hoo. Siin jaaladha. Innis. Anilleen isinin jaaladha. Mee na laali gaa ni eebbisi akkasitti eebbiti akkasitti tolti. Oddoo itti deemtan fayyaa isiniif haa ta'u. Amiin. Oddoo isin teessan fayyaa isiniif haa ta'u. Amiin. Oddoo isin naannoo jirtan nagaan haa ta'u. Amiin. Gammachuun haa bu'u ammanuma. Amiin. Atillee guddadhuu galatoomi ka amma qabdu kana biraan guddaatti si haa dabalu. Kompiitarri kee haa guddatu, jiibiin keetillee haa guddatu, urmiin keetillee haa dheeratu, fayyaan keetis haa jiraatu. Kan daawwachaa turtan qophii Abdii Boruuti. Qophii teenya taarraan tana itti bashannantan, irraayis bartan. Egaa ilmoon kennaa Rabbiiti, guddisaan ta'a abbaati. Qaceelloon ganamaa dafaa dhaqqabaan ergaa Mayraati. Kan daawwachaa turtanis qophii Abdii Boruuti. Kan isin wajjin ture an Mayraa Ahmad Nuurii. Egaa waanin irraa qopheeffadhee qindeeffadhee xumureetiin jira. Torban immoo nama akkanaa ka biraa qabadheetiin isiniif dhiyaadha. Balbalti teenyas banaadha. Ijoollee kennaa addaa qabdu ciccimoo akkanaa tana nuufis fiduu dandeessu. Eerus nu kennuu dandeessu. Toora telegiraama keenyaatiinis nu qunnamuu dandeessu. Har'aaf wanni qindeeffanne egaa asumarratti kan raawwatu Burtukaanii fi Ayyala Mangistuudha. Ogeeyyii kaameeraa ta'uudhaan na faana turtii gaarii dabarsaa jiranii isaaniinis galatoomaa jechaadha. Isinillee hanga ammaatti. Waan nu faana turtanii nu daawwattaniif galata qabdu. Waan hin arraaf qindeeffadhe xumureetiin jira qophiileen OBN Gaammee itti fufu torbaan walitti deebina nagayatti. Oh! Warra poolisii taatanii. Ah. Biqilli aduu yoo dhabe hin guddatu ni daba. Jallinaan guddannaan siin diriiruu ni jaba. Xiqqeenyaan diriiraan guddate taa'utu baajaba. Qaceelloon ganama dafaa dhaqqaba. Abdii booruu abdii booruu si haddii waaru dhaloota qarroo. Daa'imni kichu namuu foon bilchu biyyaa fagoo bara haa irra wal garruu. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarruu. Biyya abdiin tolte hangaatee mul'atte bu'uura haa jaarruu.